እንዴት ስንት አድርገው ልጇን በጎና ኑሮ እሷ እንደገና አብሮቷት ደሙን ሰዎቹን ዋማኩሳይ ላይ ሰዎቹን ርግ አድርገው ደሙን እንዲህ አንቆርቁረው እንዲህ አድርገው ጠጠት አድርገው አብረዋሉ። ደም የሚጠጡ ወደ ሆዳቸው ያስገቡታል፣ ይጠጡታል። ወደ ሆዳቸው አስገብተው ይጠጡታል። የሚበሉት የሰው ስጋ ነው። የሰው ስጋ ምን ይላቸዋል? ጨው ጨው ይለናል ይላሉ። ይሄ እንደዚህ ያለ ህዝብ አለ። እኔ እናትዬ ዋና እንደዚህ እኮ ነን፣ ተበድለናል። የአማራ ክልል አሁንም ድረሱላቸው። ዳኖ ላይ ታፍነዋል፣ በባኮ ላይ ታፍነዋል፣ በጉት ላይ ታፍነዋል። ልጆቻችን እንዲህ እንዲያጥብቁመናል እያሉ dubbii keenya irratti yeroo tokko biyya Burmaa keessatti namni qalamee akka nyaatamaa jirudha kan dhagaa turre jechuudha. Inni kun immoo biyya fagoo osoo hin taane biyya biraa osoo hin taane biyya keenya Oromiyaa biyya aadaa qabdu, biyya safuu qabdu, biyya amantii mataasii dandeesse qabdu, biyya sirna gadaa Itoophiyaadhaaf gumaachite, biyya sirna gadaa addunyaadhaaf gumaachite yookaan sirna dimokiraasii kana addunyaadhaaf gumaachite seeraaf heerri biyyattiin addunyaan kun ittiin bulaa jirtu saba uumedha jechuudha. Kan har'a maqaa nafxanyootaatiin yookaan maqaa sirna durii faarsitoota Minilikiin maqaan Oromoo akka kanatti badaa jiru jechuudha. Nama nyaatanii qalanii nyaatanii dhiiga namaa dhuganii dhiigni namaa sun maal jedha jennaan akka soogiddaa mi'aanuun jedhanii namoota hedduu qalanii nyaataa jiru jechuun maqa balleessii hamaa ilmaan Oromoo fi saba Oromoo irratti diraamaa adda addaa raawwatamaa jiru kuni diraamaan kun callisamee irra dabarfamuu danda'u miti, irra dabarfatamuu hin qabu jechuudha. Dubbii keenya irratti guyyaa guyyaadhaan weerartoonni shiftaa faannoo jettee maqaa Amaaraa keessatti of moggaaste biyya Itoophiyaa kana guutummaan guutuutti goolaa jirtu jechuudha. Keessatti ammoo yeroo sirna walloliinsi yookaan waraanni mootummaa Itoophiyaatiif naannoo Tigraay uumamu keessatti haadholii akkasumas shamarran Tigraay namoota hedduu kan garajabummaadhaan ajjeesaa gudeedaa jechuudha. Biyyattii kana goolaa jiru sirni faannoo kan jedhamtu maqaa faannootiin of moggaaftee jirtu Wallagga keessatti guyyaa guyyaadhaan namoota jimlaadhaan akka ajjeesaa jirtu ummanni Oromoo hundinuu quba qabaataa jirtu jechuudha. Dubbii keenya irratti lammiileen keenya Itoophiyaa biyya Saudi Arabiyaa keessatti dararamaa jiranu dhimmi isaanii biyya kan keenya akkanu deemnee yookaan waan biyya keenya keessatti ta'aa jiru akkanu quba hin qabne nu godhaati jira. Jarri sunis lammii keenya biyyi keenyas akkasumas ammoo Wallagga keessatti jimlaadhaan warri dhumaa jiran lammii keenya jechuudha. Kanaafuu isaan birattis focus gochuu danda'uudha qabna. Guyyaa kaleessa akkuma beekamu Wallagga keessatti weerartoota faannoo jedhaman sanaanii jimlaadhaan namni 21 ol akka ajjeefaman miidiyaaleen adda addaa gabaasaatti jiru jechuudha. Namni 21 jechuun nama akka laayyootti ilaalamu miti. Lafa isaarratti akkasumas ammoo naannoo isaarratti midhaan isaarratti ajjeefamee jimlaadhaan gatamee deebi'ee ammoo ummanni Oromoo nu ajjeesee foon keenya nyaatee dhiiga kan keenya xuuxaa jiradhanii kan isaan maqaa balleessaa jiranu. Diraamaan kun mootummaa Amaaraa qofittiidhaan osoo hin taane mootummaa Itoophiyaadhaan uummata Oromoo irratti maqaa balleessiin akka kanaa kan inni hojjetamaa jirudha jechuudha. Dubbii keenya irratti torban darbe keessatti ummanni Oromoo osoo akkas buqqaa jiru, osoo akkas miidhamaa jiru, osoo akkas ajjeefamaa jiru akka waan mootummaan naannoo Amaaraa yookaan ummanni Amaaraa ajjeefamee miidhamee lolaan ummanni Oromoo lafa isaarraa buqqiseetti jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa mootummaan naannoo Oromiyaa qarshii manatti naannoo isaaniitti jechuudha miiliyoona 100 geessuun isaa tuffii ummata Oromoodhaaf yookaan ammoo isaan kabajee ummata Oromootiif tuffii inni qabu kan agarsiisudha jechuudha. Dubbii keenya irratti lolli Tigraay eessa ga'eera akkasumas waboon akkamitti lolli isaa yookaan injifannoon isaa kanaan dura gagalbeeffamaa jiru akkam dhaabbate erga lolli Tigraay duubatti deebite yookaan Tigraay injifannoo mataasii dandeesse yookaan ammoo referendumii ofii godhattee naannoo ofii gootee ammoo ofiin of bulchaa jirtu kana waboonis ammoo of danda'ee mootummaa yookaan naannoo Oromiyaa qobaatti baafateeti of danda'ee
bulchaa jira moo maaliif injifannoon woboo akkuma ummata Tigraay yookaan TDF naannoo isaaniitti galanii innis Wallaggaa ofitti galee maaliif hafee kan jedhu gaafiiwwan adda addaa kaka'aati jiru jechuudha. Woboon takka falma isaa ittiin dhiifne injifannoowwan gurguddaa sagalmeessaati jira. Keessatti ammoo ummata Oromoo kan biizii godhaati jiru yookaan sammuun isaa gara tokkotti akka ni deemu kan godhaa jiru sababa lammiileen kan keenya Saudi Arabiyaa keessatti darara argaa jiranii fi akkasumas ummanni Wallaggaa buqqa'aa jiran sanarratti goreeti malee ummanni addi bilisummaa ummata Oromoo yookaan woboon falma isaa adda kutee osoo hin taane naannoowwan gurguddaa isaa ammas to'achuutti jira. Keessatti ammoo Wallagga guutummaan guutuutti jechuun ni danda'ama. Naannoo gurguddaa akka jiruun of to'annoo isaa jala oolcheeti jira. Lolli Tigraayis ammas bifa jijjiirratee haala adda ta'een jechuudha kan guyyaa kaleessa mootummaan Itoophiyaa weerartoonni mootummaa Itoophiyaa yookaan ammoo gara Tigraay deemanii Tigraay keessatti naannoo Affaar keessatti TDF'n namoonni baay'een waraanni Itoophiyaa akka booji'aman kan agarsiisu viidiyoon addaa guyyaa muraasaa keessa kan ba'etu jira jechuudha. Kun maal agarsiisa? Naannoon Affaar baay'een isaanii akka TDF'n jalatti kuftee jirtudha kan agarsiisu jechuudha. TDF tooftaa lolaa jijjiirrachuudhaaf akka duubatti deebite gabaasteeti jirti. Ammas of ijaartee meeshaawwan gurguddaadhaan akka mootummaa Itoophiyaa weerara godhaa jirtu sochii isiin godhaa jirtu kan mul'isudha jechuudha. Guyyaa ammoos majlisni yookaan majlisni Itoophiyaa dhimma amantaa muslimaa naannoo Tigraay akka walitti dhufeenya amantaa muslimaa naannoo Itoophiyaatti wajjiniin majlisni akka waliigaltee isaanii adda kutanii ofii isaaniitiif qobaatti federeeshinii uummatanii kan jedhanidha kan jiru. Sanarrattis wanti isaan dubbatanii jedhanii weerara yookaan ammoo waraana uummata Tigraay naannoo Tigraay irratti banamee jiru kana ni balaaleffanna kan jedhudha kan isaan ibsa baasanii jedhanii. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya naannoon Tigraay amma ofiin of bulchite yookaan osoo naannoon Itoophiyaa waan tokko of keessaa hin qabaatin harka keessaa hin qabaatin ofiin of bulchaa akka jirtudha kan beekamu kan isin hubachuu dandeessan jechuudha. Isaanis ammoo lola gochuudhaa fi indaganaa yookaan dabalataan lolli cimaan akka mootummaa naannoo mootummaa Itoophiyaadhaa fi akkasumas Tigraay wajjiniin lolli hamaan akka banamaa jirudha kan fulduratti kan namatti mul'isu jechuudha. Kun ammoos immoo Itoophiyaa keessatti ammoos rakkoo hamaa akka uumuudha kan mul'isu. Inni kan biraa mootummaan Itoophiyaa akka mootummaan Saudii jedhutti nuti rakkoo tokko isinirraa hin qabnu ummata kan keessan yookaan nama kan kee kottuu fudhadhu jennaan mootummaan Itoophiyaa dide waan ta'eef nuti rakkoo tokko hin qabnu jechuudhaan kan inni ergaa isaa dabarfatee jiru jechuudha. Kanarraa kan hubatamuu danda'u lammiileen kan keenya sababa mootummaa Itoophiyaatiin kan isaan achi keessatti darara guddaa argaa jiranudha. Egaan daawwattoota keenya sagantaan har'aaf qabadhee dhiyaadhe kana fakkaata ture. Hanga xumura sagantaa keenyaatti waan waliin turtaniif guddaa galatooma. Hanga sagantaa biraatii walitti deebinutti turtii gaarii. Ya harka nyaatatti kan faanni keentollee gaadii galaanii fi kan haacee koo nyaatte keenya baranaa olee boolee warraati argina osoo nun qorii madaan kaleessa arras nun tollee kunoo ilmeessa osoo nun qorii madaan kaleessa arras nun tollee kunoo ilmeessa. Jannee si amanne harka siif rukunne wayyo wayyo hammeenyummaan kee daangaa dabarraan kunoo argine wayyo wayyo qeerroo fi qarree lubbuutti dhabdee boojuu si baafnaan